Naziraa Ituu akkam jirra jirtu akkam hayyee Caffee Raammis saboo namni maa akkana jaata yeroo Abdoo Hulluqaa Rigaa Kasalaa Awa salaaleen tun bara ajaa'iba qabdi ajaa'iba qabdi salaaleen ajaa'ibni siidhaa himamee dhumu taayyeedha Rigaa Kasalaa jedheen A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Jara keenya akkam jirtan nagaa fayyaadha harka fuunee bakka jirtan hundatti baga jiraattanii ijoolleen qeeyroon biyyaa baga gammaddanii injifannoodhaan geggeeffame irreechi magaalaa Finfinneedha hedduu haala bireedaan geggeeffame Oromoon irra deebiteeti dhaabbii isii ifatti lafa keesse Qeeyroon haaratti wa'ada haaroomsitee wa'ada waliin seente. Qeeyroon akka Qeeyroo Orometti bakka bu'oonni magaalaa Finfinnee dhufan irreecha irratti argaman akka Qeeyroo Orometti dhaabbii Qeeyroo fi Qarreen Oromiyaa qabdu ifaa ifatti diina Oromoodhaatiifis fira Oromoodhaatiifis ifatti lafa kaa'an. Qeeyroon magaalaa Finfinnee keessa dhaabbatteeti nutis WBOdha, nuti ABOdha, kan bilisa nu baasu Marroodha. Kan bilisa nu baasu Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Qabsoo tplf dhagaadhaanii ifirraa kaafne Biltsiginnaa qawweedhaan firraa kaafna marro dabalamna marro dabalamna marro dabalamna marro dabalamna nutis ijoolleen magaalaa Finfinnee keessatti kuni maali dhaabbii dhaabbii qeeyroon qarreen Oromiyaa guutuun qabdu ijoolleen magaalaa Finfinnee keessatti maglacaa baafte jechuudha. Maglacaa baafte. Ijoollee achirratti argamtan hundinuu baga gammaddan, baga injifattan, baga mootan. Dhiibbaa guddoodhaa ture. Uleen tumuunis turtee jirti. Reebuunis turtee jirti. Akkanumaan wajjin qeeyroon Oromoodhaa if duuba hin deebine. Wanni na gammachiise takka. Wanni na gammachiise guddoon alaabaan Itoophiyaa takkalleen Irreecha Finfinneetti arkamuu dhabuun hedduu na gammachiise. Alaabaan Itoophiyaa takkallee takkaa seene ta federaalaa ijoolleen gabbuuftee gubde. Taphe ijoolleen gabbuuftee alaabaa takka ta federaal seente ijoolleen gabbuuftee gubdee jechuudha. Alaabaan faajjii qabsoo Oromoodha. Alaabaan Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa akka faajjitti deemuun alaabaan onnee uummata Oromoodhaa guutuu keessa jirtu takkeen turtee jirti. Garuu irra caalatti alaabaa Abbaa Gadaati. Which is okay. Which is okay. Alaabummaan Itoophiyaadha. Abiifaa wanni duraan yaadan ayyaana Irreechaa kana Itoophiyaaneessuudhaaf, Amaareessuudhaaf, Nafxanyeessuudhaaf yaadaa turan. OPDOn dalagaan sidhaa kana. Ayyaana Irreechaa nafxanyeessuudhaaf akka ciinca'u, akka shurukkaa'u, akka wasakaa'u Akkas ture yaadni isaanii. Garuu sanirraa qulqulleessitee ijoolleen hangi xiqqaan dhaqe dhaabbii Oromummaadhaa ifaa ifatti lafa keessee eedaa halkan eedaa OPDOn rafteen bulle jara keenya. Rafteen bulle. OPDOn irreecha irratti hin argamne sodaattee eenyu qeeyroo sodaattee. Qeeyroo baqattee. Gammachuun kanaa olii maaltu jiraa baga injifattan Eedan hundinuu jala ta'a bulle ijoollee biyyaatii wajjin hogguu isaan achii dhaadatan, hogguu isaan achii geeraran, hogguu isaan achii diinarratti sirban nuti asii teenyee wajjin gammadaa turre jechuudha. Teenyee asii wajjin gammadaadhaa turre. Eessaa nurra rafa? Osoo ijoolleen Oromoodhaa ala jirtu maaltu nurra gahaa? Akkamitti geggeessanii wanni kun akkamitti raawwataa? Eessaa eessa rafa? Akkasii wajjin bulle jechuudha gammadaadhaa. Raahessaadhaa wajjin bullee jechuudha. Warreen akka kiyyatti bultan hundinuu warri ala jirtanis baga gammaddan. Oromoonni sabboononni baga gammaddan. Gantoonni kalee bakka lubbuu kaa'u dhabeeti irreecha dhufuudhaa miti. Mee mee OPDOn tamtu dhaqe irreecha. Jala bultii irreechaa mana daansii dhaqaniiti maallaqa irra facaa turan. Jala bultii irreechaa jedhanii OPDO wal geessee waliftoonni OPDOdhaa wal gahee. Dirree irreechatti maan arkamin? Maan arkamin? Yoo nama tan dirree irreechaa maan dhaqin? Dabballeen OPDOdhaa fi hogganni OPDOdhaatii fi walliftoonni OPDOdhaatii fi kaadireen OPDOdhaa takkalleen dirree irreechaadhaa gubbaa hin mul'anne jechuudha. Mee een een dhaqe akka warra dhaquudhaa taa'utti jala bultii irreechaa jala bultii irreechaa utaa utaalaa bulan. Garuu dirree Irreechaa qeeroon bala lubbuufti ni beekan. Akka Oromoo irratti diinummaa dalagaa jiran ni beekan jechuudha. Walliftoonni OPDOdhaa wallisuus. Dabballoonni OPDOdhaatis. Warri hoggan fi inji OPDOdhaatis. Keessatti warri ala kanaa gale. Warri ala kanaa gale huccuu aadaa kaataniitti Oromoo fakkaatanii jala bultii utaalaa turan. Garuu dirree Irreechaan dhaye. Si galee ni beekan, dhugaa jirtu beekan jechuudha. Akka uummata kana gananii jiran. Akka dhiiga uummata Oromoodhaatiin taphachaadhaa jiran. Nuti uummata kana dhiiga isaaniin taphachaa jirra. Dhiiga uummata kanaa ka gad naqamutti hanjamaadhaa jirra. If amannee isaan keessa dhaynu nu fannisanii ni beekan. Qeeroo nun dhiiftu, qeeroo nun jaalattu akka gaarii beekan jechuudha. Kanaas isaantu ragaa fidde ani hin jenne. Isaaniitu ragaa itti bahee jechuudha. So, gabaabatti wanni kalee eeda magaalaa Finfinnee keessatti tahe waraana bilisummaa Oromoodhaa kan dirree qabsoodhaa kufee kuffisaadhaa jiruufis hamilee guddoodha kan ijoolleen. Hamilee guddoo akka Oromoon isaanii wajjin jirtu, akka qeeroo fi qarreen Oromoodhaa hundinuu wobootaan ifaa ifatti ija diinaa duratti lafa kaayanii jechuudha. Akka Oromoon balaa bu'a malee, Oromummaa bada malee nafxanyaa jalatti hin bulle ijoolleen ifaa ifatti lafa keessee jechuudha. Abiy Ahmad akka diina Oromoo ta'e magaalaa Finfinnee keessa taa'anii dubbatan jechuudha. Akka Abiy diina Oromoodhaa ta'e magaalaa Finfinnee keessa taa'anii itti himan. Akka OPDOn Oromoo bakka hin buune magaalaa Finfinnee keessa taa'anii itti himan. Akka hidhamtoonni siyaasaa Jooharii fi Baqqalaa, Abdii Raggaasaa, Hamzaa Booranaa, hidhamtoonni Oromoo hundinuu arraas mana hidhaa keessatti hogganoota keenya isaan kana kabaasuudhaaf taa'u. Kadhaan hin baafnu, kana booda humnaan baafnaa ijoolleen magaalaa Finfinnee keessatti dubbatte jechuudha. Kadhaan hin baafnu. Akka Amaaratti firii maarree, firii maarree, justice hin jennu. Kana booda qeeroon humnaan hidhattee dhayxee mana hidhaa sanii gabbaasuudhaaf teesse jechuudha. Kanaas itti himanii jira. Kuni hidhamtoota keenya kan mana hidhaa keessa arra rakkachaadhaa jiru, Abiy hidhee sodaadhaaf rakkachaa jiru, hangam takka qalbiin isaanii tasgabboofti gooni ijoolleen isaanii magaalaa Finfinneedhaa keessaa yes TPLF dhagaadhaan kaafne, garuu Abiy qawween si kaafna jedheen. Abiy ati qawweedhaan si kaafna. Qawweedhaan kaata Abiy. Dhagaadhaanii miti. Namuu afaan beekuun dubbadhu jedhanii. Mee OPDOn biyya keessaa dhiichisu sun mee eda mee eda irreechi isaa ilaalu maan dhaqina, maan dhaqina rigaa kasalaa, rigaa kasalaa akkasitti wanni kalee dalagame hedduun siidhaa waan hedduu nama gammachiisaati. Waraana keenyaaf, qeeroo fi qarree teenya tan bosona Oromiyaa keessaa falmachaa jirtu, talafa Oromoodhaa guyyarraa bilisoomsaadhaa if dura deemaadhaa jirtu hamilee ajaa'ibaati. Deebisee ummata keenya kan alaa fi keessaa qabsoo Oromoodhaa tana waan danda'een gargaaruudhaaf olii gad hiixachaadhaa jiruuf hamileedha. Diina keenya kan Oromoo tana cabsee sirna nafxanyaadhaa Oromoo irratti fe'ee afaan Amaaraatiin barattan, dirqama afaan Amaaraatiin dubbattan, akka Amaara jiraattan, hulbata dhiisaatii shirooxii nyaadhaa kajuu kana kalee ijoolleen dura dhaabbatteeti ifaa ifatti himte: lakkii, nuti shirooxii nyaannu hin nyaannu, no jedhanii ifaa ifatti itti himan jechuudha. Abiyyii fi gareen isaa kan sirna nafxaniisuu barbaadu ayyaana kana Itoophiyoomsuudhaaf, irreechi ayyaana Itoophiyaadhaati. Mee yaa OPDO, wayii isin gaafa. Wayii isin gaafa. Kalee ayyaana irreechaa kana dubbii OBN'tiin deebi'a. Anyhow, miidiyaaleen jiran dhaqan. Miidiyaan Amaaraa tokkollee hin dhayin. Miidiyaan Amaaraa, miidiyaan nafxanyaan oongootu isaattiif irraa eegalee miidiyaaleen naannoo Amaaraa tokkollee hin gabaafne waa'ee Irreechaa. Baga geessillee hin jedhe. Waan biraa haasawu. Mee OPDO if laala. Mee if laala. Biyya takka hojii hin qabne itti ilmaan Oromoodhaa guurtanii lafa Amaaraa deebisuudhaaf ajjeesaa jirtan. Ilmaan Oromooti naannoo Amaaraa lafa Amaaraa deebisuudhaaf ergitanii fixaa jirtan. Garuu Amaarri ayyaana isin silaa guddaadha jettan, ayyaana Oromoodhaa kana, miidiyaan isaanii hundi duudetti gareetti cal jedhe, reject godhan jechuudha. Hangam takka jibbaa Oromoodhaaf qabanii isin warri OPDO mee if laala. Isin warri Amaaraaf Oromoo ergee fixaa jiru. Isin warri dargaggeessa Oromoodhaa naannoo Amaaratti ergee dhiiga isaa dhiiga saree godhaa jiru mee if laalaa, tokkummaan keessan eessa? Amaarri Oromoodhaaf du'a. Hangam takka Oromoo tana lafarraa jibba jechuudha. Warra kanaaf isin ilmaan Oromoodhaa geessanii miskiina Oromoodhaa bakka isa laalletti dhiiga isaa gannaqaadhaa jirtanii jechuudha. Miidiyaan Amaaraa tokkollee hin gabaabne, tokkollee. Edan miidiyaa Amaaraa jalaan deemaa ture. OBN kaameraa uummata kaasaadhaati, sagalee background Caalaa Bultumeedhaatti bana. Maaliif beektanii? Waan sun beektanii icciitiisaa? Wanni ijoolleen jettu, wanni ijoolleen haasoytu, waan mootummaa balaaleffattu sagalee uummataa guutuu cufaniiti bakka Irreechitti argame jedhanii viidiyoo waraabaadha. Background immoo walleetti bananii jechuudha. Walleetti banan. OBN kalee rakkateeti alaabuma ABO tanaa mul'ataa, kaameraa as butan. Asiinis alaabaa jira, achi butan, as qaban, achi butan. OBN kalee eda rakkoorra bute. Irreecha keessa dhaqee viidiyoo eessaa waraabaa, sagalee guutuu hin dabarsine. Dhaqa dhaggeeffadhaa OBN. Sagalee guutumattuu hin dhageesse. Walleetti bana, wallee background walleetti bana, viidiyoo agarsiisu. Gaafa gadi deebi'etti viidiyoo 2019 faa agarsiisu. Istuudiyoodha. Akka dhaadheessaa turetti Irreecha miidiyaan hin gabaafnee jechuudha, miidiyaan OBN dha. Bar dhuga rakkatanii, wallaahi obbiloon dhuga rakkatte, dhugatti. Maaliif rakkitan? Maaliif rakkitan? Boodarra takka inumaa ta alaabaa qabdu, manguddoo alaabaa kophee kaatee dhadhaabbattu. OBN firraa'uu dhabee kaase. Dhabee san maxxanse. Footoo biraa isaa fuudhe. Silaa isaan fedhiin isaanii alaabaa Itoophiyaadhaa tan arungaadee, biicaa, qayyii gama asi fannisanii, achi fannisanii, taja dhaabbatanii, afaan Amaaraatiinis Irreechaa እንኳን ደስ አለን፣ Irreechaa maarree ይሆናል, silaa isaa wanni isaan yaadan kana ture. Abiy faan, Rigaa Kasalaafaan wanni isaan yaadaa turan Itoophiyoomsanii Amaarrinis wajjin bee wajjin kabajuu eegaa turan. Garuu Amaarri isaanuu salphisee fi harka darbee እነዚህ አህዮች jedhaniini dhiisanii jechuudha. እነዚህን አህዮች jedhaniin. Sigilee? Rigaa Kasalaa. Awwa, ijoolleen Salaaleedha. Awwa, ijoollee mataan isin haa bulu. Ijoolleen maqaa nu waafteef Rigaa Kasalaa. Rigaa Kasalaa. Rigaa Kasalaa akka gaarii baasee maqaa bareedaa taayyee. This is a name of the year. Abata kana maayyee dhufee Rigaa Kasalaa waan amma duraa asitti dhufu leessee jira. Maqaa dhan baaseefis bira kutee jira. Maqaa isin baaftaniifis harree fi jinniidhaas bira kutee jira. Rigaa Kasalaa akka gaarii godhanii Rigaa Kasalaa jibeessa. Maqaa Rigaa Kasalaa kana nuuf jibeessa akka gaariitti. Rigaa Kasalaa malee hin jaaminaa kana booda. Hordoftoonni kiyya warri na dhageessan hundinuu taayyee, Rigaan Kasalaa maqaa isa fakkaatu, maqaa bareedaa, maqaa bareedaa yeroo katabdan Rigaa Kasalaa akkam jirti, Rigaa Kasalaa naga qabda, Rigaa Kasalaa maaliif jirti, Sigalee Rigaa Kasalaa ibsa jennoo hin baafne, Rigaa Kasalaa adeemsa. Sigalee maqaa Rigaa Kasalaa tasuma irraa fuudhina. Maqaa isa fakkaatu, maqaa bareedaadha. Akkuma gartee maqaan tana kaatti maxxane Rigaan Kasalaa irraa bu'uun ta'u. Naa mana. Rigaan kasalaa irraa bu'uun taa'u akkuma maqaa tana haadhaati. Si galee anyhow guyyarra guyyarraa dura deemaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoodha guyyarraa ol deemaadhaa jira. Waa'ee waraanaa amma amma haasa'uun gaariidhaa miti. Istiraateejii mataa ifii qaban, maybe, who knows. Woboon Finfinnee ji'a 4n akkuma gartee qeeroon irreechaaf seente kanatti Finfinnee yeroo gabaabatti ji'a 4n seenuu danda'uun malchiisa. Hin beekamu. Ifirratti eegaa. Ifirratti eegaa. Jarri TPLF gassi qaadhaa jira. Guyyarraa gad deemaa jiran. Walla guutuu dhuunfatan. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa jalaa ol dhuunfachaadhaa jira. Jara keenya, waraanni bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Finfinneedhaa keessa jira. Wanni kalee OPDO'n manaa gadi hin bahineef icciitiin jirtu kana. Wanni kalee OPDO'n bakka irreechaan dhufiniif manaa gadi hin bahineef, wanni OPDO'n kalee hulaa cuftee qaawaan dura Amaaraatu qaawaan laal qeeroo maxxaaffin qeeroo ni fixxee qeeroo jedhan. Rigaa kasalaafaan kalee osoo gadi hin bahin ummata ni dhaabbanneef, ummata nuti bakka buuna, ummanni Oromoodhaa nu bakka bu'a, ummanni Oromoodhaa nu filate, dhibbaa dhibba filamne bakka jedhan keessatti taa'anii qaawaan qeeroon maal jechaa jira, qeeroon nutti dhufaara, qeeroon nu nyaataa. Kalee OPDO takka manaa gadi hin baane, takka manaa gadi hin baane. Ayyaana ummata mileen 60 kan nuti bakka buuna jedhanii silaa fakkeessuuf illee taatu gabbaanii baga geechan, baga geechan ilmaan Oromoodha silaa jechuudha ture. Garuu rigaa kasalaatii fi shimeen bar miskiina, shimeen miskiina, shimeen ol jedhaniin ol, gad jedhaniin gad. Shimali basta bonumallee xiqqoo ni qaba keessaa mul'atti. Oromoodha. Garuu namumaan beekne hogguu inni xiqqoo mataa ol qabadha jee dhufanii mataa keessa dhawan. Malee Shimallis akka wantatti hamaadhaa miti, akka Taayyeedhaatii fi akka Abiyyitti hamaadhaa miti, summiidhaa miti. Summiidhaa miti. Dhiyoo diiqaa takka Joowar Beetaatti Joowar gorsee irreecha 2019 diiqaa takka Joowar Beetaatti Joowar gorsee dhaqi kan jennaan ol beetuma biyya magaalaa teenya magaalaa bara 150 irraa aramni keessatti nafxanyaa cabsee jira jee. Maaliif shimeen hamtuu garaan qabu, garuu sodaadha qaba. Oromummaa ni qaba. Sabboonummaan xiqqoo keessaa mul'ata. Si galee akka rigaa kasalaafaa miti jechuu kiyya. Wallee san kilippiidhaan gadhiisaa rabbii jaati, namni ijoollee waliin ijoollee wallee beektan, warri waa wallisu, warreen waa dhodhoytan, wallee san mee qindeessaati rabbii jaati rigaa kasalaa san seef godhaa akka gaarii tolchaa nu dheessaa mee. Wallee rigaa kasalaa jettu san jecha badaa keessaa fuudhaa akka gaariitti nu qopheessaa mee. Akkasii.